Kan ammoo yoo fatuun hin binnee fi ana bitaa fi wallaahi. Qaalla samaa lama dir. Dhisu ta'e dhisu. Silkii keessa borqa. Caammicha garuu gorbittanii fiddanii nu agarsiistan ishii fatu. Maaliif alada hin jiru kaleessa immoo rafaa oolle miti. Alada immoo guddaa namni. Copy linkii 500 qofa ta'a. Deeman kaa. Yaada. Wallaahi maal yaada jijjiiruu hin jiru. Maal taate? Saudiin ergaa. Naal bahee. Waan hin taane kakattee gaa Birriin qabu waan Waa'ee kakatanii kaanii waa'ee dhiisuu hin jiru. Obsee nutti himta isheeti. Eshi. Yaa. Obsee illee follow godhanii warri obsee follow godhanii. 5,000 galtee. Caammaa shiffinii barbaadda moo kiftii barbaadda obsee? Himi kaa. Qoyi dura. Jedhe ati. Ati jedhi maal si dhibee ati? Rakkoon qabu san. Fatiyaa bita'oo. Madaamii bita bar. Jedhi Kiftiin kaa. ammoo shiffiniidha. Shiffiniin barbaada. Ara kiftii kee wadhu qeensi kee iyyuu hin bareeda bara. Akka Waan barbaadde. isin barbaadde shiffinii feetaa ati? Bakka Ol dheeraadha moo kan lafa taa'u? Kan lafa taa'u. Copy linkiin kee 2,000 yoo guute pustaanii tokkoon bitaaf ittiin dabala caammaa irratti. Copy linkiin 2,000 miti, akkas taanaan 5,000 hin galchanii jarri habibti. Laala, copy linkiin 2,000 gallaan wallaahi pustaanii tokkoof iskarbii tokko caammaa tokko nan bitaaf. Har'a qofa maa itti xareeffatu ati boriiftaanii lafa kaa'e malee wayi. Nan bita gana shurraaba faa ganaa dabar kan shurraabaa sin gochisis. Wanni hundi bitamuufii deema bakka afatuudha copy link godhaa. Wallaahi nan bitaaf. Iskeerbii, bustaana, caammaa, wow. Guchisiisi dhibban guchisiisiin. ግን በነገራችን ላይ ወላሂ onnee gaarii qabanii. Oromoo maaliif amma du'an ijoollee madaamii hin jibbine seeta sagalee kan qabanu interview irrattis bakka baay'ee warri ijoolleen mana madaamiin jedhe interview koo irratti yoo argite bakka hunda namni sagalee qabu ijoollee mana madaamiitiin jedhe maaliif እውነትም ጥሩ onnee gaarii qabanii والله العظيم. Sagalee sii ta'uu bar mana namaa deemaati sagalee naa ta'a yoo jette commentiidhaan dibbin godhanii nama sana aazaa kaa'u. Lubbuu onnee 10. Obsee yoon siin binne boritti himta ishi. Wallaahi ana onnee siin akkamii qabanii maashaallah. Viidiyoo dalagne gadhiisna ishi. Kunooti Oromoo galatoomaa harki keessan maaliifi jara jechuun ganzabni homaa miti sagalee jaraatu waa namaa godha. Dhugumatti fatuun illee isin jaallatti. Amma 150,000 jettee 202,000 galtaniittu rabbi isin gargaaru waan. Amma tap tapii qofa godhaa gochisiisuwan. Hingaa. Copy linkiin 200 seenee copy linkiin 200,000 tafe tap tapiin kee 200,000 seennaan assalaamu alaikum dhumatee shaarbii kana hin darbita ishii garuu seenaa yoo qabaate kaa'e. Haa ta'u maaf darbiti maa hoo. Na jibbisiisaara shaarbichi. Naa kennume yaadatte. Yaa na yaadachiisi jedheera. Sila ergan kushiinaa galee na yaadachiiste. Haara haara jira garuu immoo siif hin bitan barbaadu. Qaal no nageeshi bor wajjin deemna ganama bakka wayii deemee dhufeen uffattee na 20,000 eegda. qofa tafe. Achii kaanee immoo copy linkii goona. Haga 5,000. Akka baaftuu fotoo hin ta'in jaalalumnaa qabaniif malee. Si jaallatu deemii jiraadhu kaa jira wajjin. Maal jettee? Siif Jaalala akka naa baastu qabaniif fatuun malee ta'in ishii naa baastuu barbaadanii miti. Oo fatuu ere habaastuu barbaadanii godhaaranii osoo afaan duwwaatiin godhanii. Ere Lakkiin jaalatu ishii. Eenyu ana moo? Fatuu irra si jaallataaranii bar fatuu kasaarsuu jedhanii argitee miti. 50 gallee hamma copy linkii deemna bakka amma tap tapiin hin gaa bakka. Gaa Zim jedha godhaa tap tapii yoo 200,000 seenne hin bitu. Mara bakka. Wayi fatu maal jechuun hin dadhabanii bar. Hin bitu wallaahi hin bitu. Jarri nu amma ga'u istiidhaaf madi. Wayi hamma kunoo 6,000 godhan kaa. Nami Oromoo nama seetaati wajjinan dulloome bara stiin dhaladhee guddadhee baran TikTok irratti. Marzi ya Warra marzi copy linkii bilqaas. qixxeen copy linkii godhaa qixxeen Ana na gargaara gaafan jedhu ana na gargaaruu didan. Kunaa copy linkii godhaan jiraanis. Obsellee follow godhaa kaasumaanuu follow godha 5,000 galchanii. Obsees follow godhanii. 5,000 galuudha anchi hoo 5,000 galuudha nama meeqa tafe ilaali madi. Sila 600 turte. Jooro geexiin jaallattaa? Mushurraa Jaallattaan gochuuf deemtaa jaallattu. jechuudha. Ee jedhi waan jaallattu himadhu. Gurra na oksisa garuu hin jedhu. Mormaa hoo? Nkee wattaasiifan bitaa kan mormaa sii bitaa jedhi maaliif iftaan tsadaa itti deemta ishi hin deemna torbee kana fixnee deemna guyyaa isaanii nu Oromootti surprise. Geessan warri tap tapii geessan warra copy linkii socho'uu dadhabaarraa haga yoona 200 qofa goone. Irratti. Ofirri deemne. Ati Copy linkii immoo hin beektanii miti kunoo bakka shareii tuqxanii achi warri hin beekne. Bakka Kan qalamii iskuuliis. Lipstickii dirqama dibbatta. Lipstickii Afaan kee nama jibbisiisa dubartiin. Malee. Dubartiin yoo lipstickii hin dibanne baay'ee fokkataaf. Dirqamaa miti fatu yoo hin baranne siinii waan akkanaa Oo hidhiinsi. Na Hidhiinsi. jammarsiiste garuu ani wiigii iskuuliis. Wiigiin maal sii godha mataa mataan kee wiigii caala. Ho? Yaa. 10,000 10 9 9 9 8. Copy linkii yoo si geessee si bashannansiisa. Bashannana bakka qabbannaa. Har'uma maaf itti hafatu ati guyyaatti tokko tokko gochuu qabda bar. No, qabbannaa sin geessu. Shurraaba tokko nutti dabala yoo copy linkiin 5000 gale. Adagaa allaw. Allaqa. Yaa Rabbi maraqqaneen jira ganama dhugaa godhe. Yaa Rabbi Allah dhuguma bar gudii nu gochuu jirta. Isiinuun kofalte. Wallaan iyyuu inni kun kan mirqaana na fakkaate kaan ta'e tokko jennaan lama jetti lama jennaan sadii jetti sadii jennaan afur jedhaatti barfatuun. Indee? Irraanfannammaa waan Yoo sanatti copy link gochuu jirta? Adagaa allaw. Guys, copy linkii meeqa? 3000 gallee ee badee amma 200,000 galtan amma copy linkii qofa godhaa ishii kana booda. Tap tap isa godhan 300,000 faa galchan. Maa fixa yoo jarri 500,000 galchan tap tap. Fatiha kun lakkii boo Fatiha kun waan biraati ani an keessan jiru an boru mana madiinaattiin kana godhe jettee boru anan irra hin deemin. Hin barbaadu an. Indee. Kasala baay'is. Indee. Warqii miila kee bareedaa sanatti sii bita quba keetti warqii xiqqoo. Miila keetti warqii keewwattee biyya keessan deemta. Oromo kun kan mirqaanaati na fakkaata garuu immoo caammaa waadaa waadaa dhalaan isa kan Wallaahi nan bitaaf wallaahi caammaas shurraabas. Copy linkiin 4000 guute anchi. Isa useriin kan koollee taa'ee tap tapii moo useriin kiyyallee teessee copy linkii Tap tapii JKD 500,000 dha moo namni kun? Mee tap tapii miiliyoona haga. JKD dha? Dandeessee cuftaa dhiisi. Hin dandeessu dhiisi lubbuu. Harka keessi dadhabsiisa. Obsee. Ee akkana cuunfi gaa cuunfi. Suuta cuunfi garuu harka kee si dhukkuba dhiisi. Ha xuruuru as jiinsii mincubaa shaallaan beekta. Kan inni si galateeffatu gaa. Sittiin ilaalannu jedhate. Akkamitti? Yoo na ejjettes na ejjedhu. Lakkiin Eeyyuwaa. yoo sitti Achiin godhi hudduu isaa miila isaa achiin godhi. Obsee miilli isaa achiin taa'ee achiin asirratti afi. Asiin fidiin kuba. Live osoo hin taane Achi ilaa. Garuu abbattiin hin jiru commentii barreessite sin jirtu. Waan daddafanii hojjechuu baradhu ishii lubbuu. Dhiira post goote taanaan jedhan geema. Dhiira jaarsa kiyya garuu araba. Tap tapii kana kuma.